Lemmatni warqeen ani dhokatan kan keessa jiru Maariyaam si malee kan biraan hin jiru durbee ayyaanni kee hundumarraa addaa kennaa hundaa caalu sirboo guddaa qabda durbee ayyaanni kee hundumarraa addaa kennaa hundaa caalu ataalummaa qabda. Lemmatni warqeen ani dhokatan kan keessa jiru Maariyaam si malee kan biraan hin jiru durbee ayyaanni kee hundumarraa addaa kennaa hundaa caalu sirboo guddaa qabda durbee ayyaanni kee hundumarraa addaa kennaa hundaa caalu ataalummaa qabda. Gonfoo ulfina koo Maariyaamiin koo yaa durbee siin waamaa kottu meeguugee koo ilma kee wajjiniin oolseni godoo koo akka dookimaasiis naaf guuti hir'uu koo. Lemmatni warqeen ani dhokatan kan keessa jiru Maariyaam si malee kan biraan hin jiru durbee ayyaanni kee hundumarraa addaa kennaa hundaa caalu sirboo guddaa qabda durbee ayyaanni kee hundumarraa addaa kennaa hundaa caalu ataalummaa qabda. Jaalladha durbee hundarra caalchise ulfina keetii fi edoloo qindeesse sichaan si leellisaa yaada Waaqayyoo ulfina kee himuuf aniif qabuuleyyoo. Lemmatni warqeen ani dhokatan kan keessa jiru Maariyaam si malee kan biraan hin jiru durbee ayyaanni kee hundumarraa addaa kennaa hundaa caalu sirboo guddaa qabda durbee ayyaanni kee hundumarraa addaa kennaa hundaa caalu ataalummaa qabda. Saamirraa gara keetti buule durba addunyaarraa gooftaan osii file sirraan of dhaalatee nu fayyifateera garbuma cubburraa dhiiga nu biteera. Lemmatni warqeen ani dhokatan kan keessa jiru Maariyaam si malee kan biraan hin jiru durbee ayyaanni kee hundumarraa addaa kennaa hundaa caalu sirboo guddaa qabda durbee ayyaanni kee hundumarraa addaa kennaa hundaa caalu
ataadhumma qabda. Gifti koo taateettaati haadha ifaa ayyaanni suuraan kee aduu caalaa ifaa akkamiin si ibsaa jaalala keessa koo kabaja kee labsaa bara jireenya koo limmatni warqee nyaanni dhokataan kan keessa jiru Maariyaam si malee kan biraan hin jiru durbee ayyaanni kee hundumarraa addaa kennaa hundaa caalu simboo guddaa qabda. Durbee ayyaanni kee hundumarraa addaa kennaa hundaa caalu ataadhumma qabda. Limmatni warqee nyaanni dhokataan kan keessa jiru Maariyaam si malee kan biraan hin jiru durbee ayyaanni kee hundumarraa addaa kennaa hundaa caalu simboo guddaa qabda. Durbee ayyaanni kee hundumarraa addaa kennaa hundaa caalu ataadhumma